ina bari ijoollee saba biroo agarreerra. Yeroo tokko mucaa wayii Ijiptitti maallaan Ijipti jiraata beektanii baqataadha. Ijiptiin keessa akkamitti jiraachuu dandeenya jennaan ijoollee biyya biraati beek. Akka marii isaanitti nagee akkamitti jiraachuu dandeenya biyya sana keessaa jennaan namni nama gargaaruu danda'u. Namni maallaqa namaa ergu namni nama bira dhaabbachuu danda'u waa hundaanuu Oromoodha. Kanaafuu Oromoo taanee Oromoo faarsudha. Ijoolleen Oromoo osoo hin ta'in biyya baqaa keessa taa'anii Oromoo faarsaa turan hanga carraa argatanii malee guyyaa achii galan Oromummaa iyyuu hin beekan. Dhugaa isinitti hin beekan. Hanga biyya baqaa sana keessaa ce'anii bakka isaanii ta'u Oromoo irraa waan biraa kana booda hin barbaannu jedhanii hanga guyyaa abdii kutatanitti Oromoo ta'u. Because they know that Oromos are so nice. Gara laafessa hawaasni keenya kun. Hanga nama ofii gargaaru hanga ilma ofii xiqqaa isaa guddisu diina jabaa diina keessaa nama as ba'ee guyyaa takka si faarsa guddisa. Yooni maanyaa harka meeqa as isin dhaye achi isin dhaye. Harka meeqa. Guyyaa kaan Islaama ta'e guyyaa kaan Abiyyiin faarse guyyaa kaan Abaa'oo faarse guyyaa kaan Jawaariin faarse guyyaa kaan isinuu arrabse. He has done enough. Garuu ummatan baranne nuti. Ummatan baranne. Mee followeroota Facebook kanaa laala. Maal maallaqa naa kennaa isin hin jedheen. Mee hubadhaa. TikTokii kiyya dhaqa laala nama meeqa qaba. Garuu TikTokiin alagaa subscribe number 1 warri godhu ummata kabajaa Oromoo lama nama Oromoo walitti toru qofaa miti namoota kabajaa Oromoo hin qabne. Doktoroota Oromoo hedduu isaanii laala. Facebookiin isaanii TikTokiin isaanii subscription meeqa qaba. YouTubein isaanii subscription meeqa qaba. Waan Oromoo OMN hordofaa jirra ganama galgala jala bulee miidiyaan kun miidiyaa kenne jenne miidiyaalee Oromoo haqaan dalagan hordofaa jirra. That's our weakness. Keenyaa diddibinaa nuyi. Ofitti immoo barbaachisaadha. Yeroo tokko tokko you have to see yourself in a mirror. Maal dalaynee diinni maal godhaara nuti maal godhaa jiraan. Ofii keenya samii gaara isaan baasu. Ofii keenya ganama galgala yoo isaan miidiyaa irra dhufan jala baannee afaan bandee jala teennee laallaa hin kofallaa jenna. Isaan garuu hiiroo godhaa jira. Isaan garuu jabaa godhaara. Isaan garuu beekaa godhaara. Oromoon miliyoona 40 miliyoona 50 60 jennee dhaadan. Maal qaba TikTokii nama tokko ilma Oromoo tokko jabaa keessaa laalanee Oromooni TikTokii qabu hundisaa nama tokko casoo follow hadha gootanii gurbaa amma Ohio irraa ka'eetiin Itoophiyaa fi Afrikaa keessa deemisan hangas godhuu hin dandeenyu. Why we don't do for Oromos? Dargaggeessa Oromoo tokko bisanaan yoo jaheessine maal qaba? Yoom dammaqna? Bakka guyyaa barbaadan Tigree jala fiiddan. Guyyaa barbaadan abbama barbaadan nama gaarii Oromoodhaaf waan gaarii qabu namooma qabu hayyee godha. Garuu namoonni hedduun isaanii yeroodhaaf Oromoo barbaadu. Mammaaksa jalqabaa sallaala baraa fi furguggee jala kan jedhan hanga muummichi ministeeraa Abiy Ahmed 4 kiiloo jiru Oromoo barbaadu. Dhageeffadhaa isinitti. Abiyyinatu mormaami hanga Abiy aangoo harkaa qabu hanga aangoon sun saba biraa harkan dhandhetti Oromoo ni gargaaru. Guyyaa namni sun aangoo irraa ka'e guyyaa 4 kiiloo keessaa Oromoon baate immoo sin beekan. Kanaafi TikTokera illee barbaadan TikTokera keessan guddifadhaa. Guddifadhaa TikTokera keessan. Garuu ijoolleen guddattan ammoo samitti hin fincaa'inaa. Yeroo baay'ee ijoolleen Oromoo sabatu isaan guddisaa xiqqoo yoo ol jedhanii waa gargaaranii jedhan fincaa'uu eegalu samitti. Uf qaqqaba. Akkuma guddattaniin akkuma maqaan keessan TikTokiin keessan ol bahuuni inaw beektaniiti miti hawaasa isin guddisuu waan barbaaduuf yoo dammaqne isin guddisnaadha. Mucaani kutaa mucaan amma Ameerikaa irraa dhufe kuni umrii 14tti manaa bahe haadhaan wallabee umrii 14tti jechuudha waa'ee haadhaan wallabee haatis waan laayivii waraabdu kana dhiisi jetteeni dadhabdee barumsa hin hordofu waan biraati miti. He is not a university graduate. Kanaafi Oromoon waan isaaf ta'u mana isaa sirriitti beekuu qabaadha. Oromoon mana kan kee tolfadhuudhaadha. Igabaachu alal isinii galaami waan ofiittu hanga dhumaatittu guyyaa gaddanillee namaaf ifata. Guyyaa gaddatillee jarri kun ammoo hanga waa sirraa argatan qofa si gargaara. Guyyaa waa sirraa dhaban mukaan si as garagalu. Guyyaa sabni isaanii yookiin ammoo warri isaan keessaa bahan xiqqoo si aangoo harka argatan harree dachii jala gassidhiitu. Kana sirriitti beekaa. Kanaafi kabajaa ka argan
yeroo dheeraadhaaf kabajaan keenya turuu kan dandeettu jabaan keenya tiktokerri wallaa lammaan jechuudha. Wallaa lammaan high school graduate hin taanillee tiktokerri keenyas ka isaaniin compete godhu yoo ta'edha. Yaadadhaa yoo OMN bara OMN Jawaar maal jedhe? Waa hundinuu akka Oromootti akka jedhamu goonaa jedhe. Amma akkaataa Abiyyi magaalaa Finfinneetti qulqulleesse kan yes akka Oromoon Finfinneetti qulqulleesseera namichi. Dhugaa isaati. Namichi kun qulqulleesseera. Abiyyi magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee waliin ta'uudhaan they have done it. Magaalaa ajooftu magaalaa karaa namni kee maaliif anaa miti kun anastaayetii miti an suuraan argaa viidiyooleen argaa warri faranjiidhaa miti namni biyya sana deemu hundi Itoophiyaa ta'uu Afrikaa ta'uu isaanii shakkanii deebi'an. Thank you jedhaan kana hojjechuu isaaniitiif. Baguma kunuu zaman Oromoon 4 kiiloo keessa jiru ta'e. Amma airportiin ijaarama jedhamu kun baguma Oromoo irratti ta'e kunis haa ijaaramu garuu ummata Oromootiif maal godhaan ummata achii buqqistan waan isaanii malu lafa kaayaafi. Kanarraa kanaaf immoo Oromoo jidduutti nagaa buusaa. Homaan argattan guyyaa Oromoon tokkoome aangoon sunis isin harkatu. Guyyaa Oromoon tokkoome ilmaan Oromoo nagaan biyya isaanii keessa jiraatu. Har'a Oromoon biyya Arabaatti baqataa kan jiru biyya san keessa Itoophiyaa keessa harki 50 miti 60 70 kan ta'u Oromoodha. Garuu Oromoon biyya Oromoon bakka Oromoon biyya bulchutti. Garuu ijoollee muraasni faarsee bultoota taatanoo ta diploomaa waggaa 2 harkaan qabne baachilariin galaana qurxummii keessatti nyaatamaa namni digirii qabu inni kun ammoo PhD isaa ogummaa doktorummaa isaa lafa kaayetiin qe'ee keessatti waan hojjetu dhabee maraataa ta'aa jira. Isin ammoo kashalabbee karaa irraa warra garaadhaaf bulu garaa isaaniitiin yaadu sammuu osoo hin taane faarsee bulaa gootaniitiin qallabdanidha. Dhaabaa kana. Inni biraa ኤርሚያስ ለገሰ እንግዲህ ከዚህ በኋላ የፍርድ ክስ ምን እንደሚያደርግ እንጠብቃለን። ቴዲ ሐዋሳ የምትባልም እንዲሁ ለዘብተኛ ሆነ መሃል ቤት ሆነ በስተመጨረሻ መጥተ ጃዋር 300,000 ደሞዝ አለው። ይሄ ምንጩ ደግሞ የኦሮሞ ዲያስ አረበናትን ተሳስታል። እንደውም 3,000 አይደለም 300,000 ሳይሆን 3 ሚሊዮን ነው። ምን ታመጣለህ? ምን እያንዳንዱ ኦሮሞ እኮ 10 ቢያወጣ 10 ብር ካወጣለት እያንዳንዱ ኦሮሞ 3 ሚሊዮን አይደለም 30 ሚሊዮን ማሰባሰብ እንችላለን። ለምን ቀናች? ቺ ወጣጤል ምን ሆኖ ነው የቀናችሁ? መጀመሪያ ሲያስብ አማራውንም ሲያወያይ ይሄ ልጅ ኦሮሞንም ሲያወያይ የኦፒዲዮ ደጋፊውንም ብልጽግናን ሲያወያይ የኦነግ ደጋፊን ሲያወያይ የአማራውን ሲያመጣ ሚዛኑ ምናልባት መሃል ላይ ያለ ሰው መስሎን ነበር። ነገር ግን ስፔሻሊ ወደ 10 ሆኖታል። በትክክል የብልጽግና ደጋፊ መሆኑን በግልጽ ያሳየው። ከዛ በኋላ ማንን ነው በቃ ብልጽግናን የሚቃወም ማንኛውንም አካል ጠላቱ አደረገ። መጣና ሰው ባልሰራው ኃጢአት ማሸከም። ቴዲ ሐዋሳ ቲክቶክ ላይ የሄዳችሁ ቴዲ ሐዋሳ የቲክቶክ ቤቱ እንዲያድግ ያደረጋችሁ በሙሉ የኦሮሞነት ምንነት ደም ውስጥ ካለ unfollow him. Oromo Rami, unfollow them. Honda situation. TikToker isani, TikTok isani, unfollow them. Facebook isani, irrabua, jalabaha, dema jala. Let them see. Amma gruba Adonai jedhamu sana agartanii. Adonai, he was doing something good. Hangarraa waan hamaarratti nagarre garuu akkaataan inni itti famous ta'a jedhe suni at the same thing the way that American kids famous karaa ittiin ta'e jechuudha. Not only that, mucaan Afrikaa tokko illee jira Faransaay keessa kan jedhuudhaan qofa famous ta'e TikTok irratti jechuudha. Jedhuudhaan qofa waan biraa jedhu waan biroo ilaalee kan akkana gootee dheetuma kanuma jedha they became famous. Kan social media fuula ta'anii jechuudha. Every social media namni kolfuudhaaf jechuudha. Fagagta maal garuu is not about. Isiin garuu Oromoon TikTok irra teettanii namoota kana laayivii isaanii now ban them. Anamma yeroo tokko isinitti immoo miidiyaalee Oromoo irraayyuun fagaannee agartanii why? Maaf fagaannee beektu? Sometimes we ban our medias too. Yoo dogongora agarte, yoo sittin tolle, wanti keessaa sittin tolle tokko yoo jiraate sababni yeroo tokko miidiyaalee adamma miidiyaaleen hedduun isaanii miidiyaaleen Oromoo kanneen jiran kan dur deddeebinee irra hojjetaa jiru irra nama agartan why? Deetiin barbaadamu yookiin ammoo yaadni kenna bareetin seenaa ijoolleen Oromoo hedduun kan dhaban sometimes miidiyaaleen sun gara tokkotti yeroo isaan jallatan
ergamaa dhaaba tokkoo ta'uu yoo isaan barbaadan dhaaba tokko giddu galeessummaa Oromummaa san yeroo dhiisan irraa galta. Dhaab miidiyaan tokko Oromoo giddu galeessummaa dhiisee badhaadhinaaf gallaan, giddu galeessummaa Oromoo dhiisee woboof gallaan, giddu galeessummaa dhiisee kafaa'oof yookiin abaa'oof gallaan jechuudha. Irraa galta. Namni dhimma kaayyoo Oromummaa qofa qabu. Namni tokkummaa Oromoo qofatu fayyadamu irraa gala. That's what is happening. Inkwaan ka alagaati miti ka Oromootu jechuudha. Kanaaf keessattuu ijoolleen Oromoodhaa alagaa jala fiigdanii dhaabbadha. Namni hoogganamuu bare, namni ergamuu bare, namni isaaniif sagaduu bare, namni isaan jalatti ol ka'ee gattaa'uu bare እነሱ በአማርኛ ካልነገሩት ፈጣሪ የማይሰማ የማይመስላቸው አሁን ኦፍ በራ that time is over ኡመቴር ሰበባ አቦቲን አመንቲ ኦርቶዶክሲ ከነን ኦሮሞዳ ፋይት ጎዳኒ አመንቲን አፋን ከናን በርሲፈሙ ቀበይሳን ጀዳኒፊ ሰበባ ማለሚት ቀደም ደደቦች ናቸው እንብላችሁን ፓስተሮች ወር ነቢያት ማለት ፓስተር ይምት ነቢያቶች በጣም የሚገርመኝ ነገር አማርኛን ሳውቁ አማርኛን ለመማር ወይም ደግሞ አማራ ለሞድ ይጫማለቃሉ። ደደብነት ለዛ ህዝብ ለደቡብ ህዝብ አማርኛን ቋንቋ ለማይችል ለደቡብ ህዝብ አማርኛን እነሱም ያጫማልቁት አማርኛ አይደለም በትክክል ብናገሩም አይገባቸው። ምክንያቱም ቋንቋቸው አይደለም፣ አልተማሩበትም፣ አላደጉበትም፣ ቤተሰብ አላስተማራቸው። ነገር ግን እነሱ የሃይማኖት ሰው ለመምሰል ፈጣሪ ካለ አማርኛ በስተቀር የመጽሐፍ ቅዱስ ሲነበብ የማይገባው ይመስል ሁሌ በአማርኛ ያውም በተብታባ አማርኛ ኦሮሞ እኮ ፋይት አድርጎ የኦሮሚያ ቤተክርስቲያኖች በአፋን ኦሮሞ ማስተማር አለባቸው አለ። ፈጣሪ ሁሉንም ቋንቋዎች የፈጠረው እሱ ስለሆነ ስለሚገባው ነው። in each language በግድ በዚህ ላንጉዌጅ ፈጣሪን ካለመንክ የምል አይሰራ። ፈጣሪ እያንዳንዱን ቋንቋ አይደለም የእያንዳንዱን ሰው ልብ ይናውስታል። እያንዳንዱ እንኳን ቋንቋ አይደለም ቋንቋ ጥቂት ነው። እያንዳንዱ የ9 ቢሊዮን ህዝብ ልብ ትርታን he knows